Rabbii marti har'a dubartiidha. Garuu dubartii bultiif taatu namni akkamitti beeka? Dhiira bultiif ta'u namni akkamitti beekuu danda'a? Bareedina fuulaati moo maal laalama? Qabxii tana jalatti namni hedduun hin gaafata. Tana itti naa dabale. Sheekh gaafii tana anilleen gaafii tiyya tun tanallee itti nuu dabalaa gama boodaatti itti gaafii tanallee ta'uu baattu gaafii tana fakkaatu itti dabaladheetiin ture. Ammoo sagantaa amma deemu jirtu san hoggaanii fi raawwattan odoon an jidduun seenne gaafii tana deebisaa itti gootan jechuudha. Akkamitti ayiranii fi dahaba adda baafna sibiilli dachii gubbaa guute akkamitti naasaa fi huccuu gartee qaalii sanii fi huccuu rakishaa huccuu wal fakkaatti hundi dhalaan dubartiin teenya uffata keenya gisa jennee uffata rakishaatii fi uffata qaalii suufaa fi huccuu gartee salbaacaa akkamitti adda baafna tayyattu insha Allah gaafii bareedduudha. Sheekha bakkuma itti dhaabdan irraa itti nu fufaa jidduutti isin dhabne itti nu deebi'a. Dhiifama intarneetiin na baase sagantaa tiyya gama xumuraarra isinii gee qabxii lama qofa isinii qabxii lamaan tana keessa isinii beetiin gara gaaffii fi deebii deebina achi boodaan carraa obboleeyyan kiyya dargaggoota warra akka Ustaaz Ibsaatii fi ustaazan asirra jiru hunda warra akka Anas warra jiru hunda gaa nama ani hin arku dabarsitanii fi qabxiileen lamaan inni irraa dubbachuu barbaadu bultii keessatti wantoota ulamaan islaamaa lakkaawan ta yoo isiin bultii keessaa baate bultiin achumaan diigamtu garuma diigamsaa deemtu keessaa takka wal kabajuudha. Jaarsaa fi jaartiin walirraa guddatan walirraan guddatanii waliin guddatan malee jetti Oromoon. Abbaan manaa ogeessa ta'eef, doktora ta'eef, sheeka ta'eef, beekamaa ta'eef yookaan baalasilxaana ta'eef jechuudha. Abbaa taayitaa ta'eef jaartii biraan guddatu. Maaliif yoo jettan duraanis jaartiidha isin isininis jaaraadha. Jaartummaarraan deemu inni ra'iisa ta'eef inni caalima ta'eef inni dureessa ta'eef biyya teenyatti namni yoo ra'iisa ta'e yoo hoogganaa ta'e yoo caalima ta'e yoo dureessa ta'e biraa guddate jedhama. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam nabiyyi ta'e rasuula ta'e Aishaadhaaf mana isaa keessatti kabajaan inni qabu akka inni biraan guddatin jechuudha. Kophee maali kophee citti hodhee mana haxaawee kana dalaguu ture yeroon addunyaa tanarraa namni hagasaa jaalatamu hin jirre jaalala isaatirraa sahaabonni isaa areeda isaaniitiin mana isaa mana isaa haxaawaniif sadarkaa ga'an keessatti haadha mana isaatiif mana haxaawee fi kophee hodheefi. Kanaafi jechi Oromoon jaarsaa fi jaartiin walirraan guddatanii waliin guddatan malee jettu sun haqiiqaadha dhuga jechuudha. Kanaaf bultii keessatti wanni akkaan barbaachisu abbaan manaa haadha manaatirraa wanni inni fedhu haati manaa abbaa manaati abbaa mana siitirraa wanni isiin feetu guddoon wal kabajuudha. Akkana jetti Oromoon waa lamaan bultiin ni miidhagdii jedhan jaalalaa fi kabajaan. Waa lamaan bultiin ni diigamtii jedhan sobaa fi tuffiidhaan. Waa lamaan nageenyi mana keessaa yookaan maatiin ta'e ta wajjin jiraattu ni jaaramti. Dhiifama wal dhiifama walii godhuu fi walii obsuu. Makmaaksa biraatti ammas akkana jedhan. Dhiifamni qoricha bultiiti jedhama. Qoricha bultii dhiifama walii godhuun haati manaa abbaa manaatii dhiifama godhuun abbaan manaa haadha mana isaatiif dhiifama godhuun waa lamaan jaarsaa jaartiin bultii walii tiisanii jedhan wal dhageeffachuu wal gargaaruu kun oggu takka illee hafuu hin qabu jechuudha. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam kophee hodhee mana haxaawe jechuudha. Kana achi beeki waan waan ciccite hodhuu fi mana haxaa'uu achi wanni abbaan manaa haadha manaa gargaaru nafni. Biddeena irra buusulleen tanaa olii beeki xiqqishoo isin kabajarra qabdii wayi. Haxaa'uu qushaasha haxaa'uu waan ciccite hodhuu jechuudha. Waa lamaan abbaan manaatii fi haati manaa wal gammachiisanii jette Oromoon. Wal galateeffachuu, koflaan wal simachuu jedhan. Jaarsaa jaartiin waliin kofluun gaariidha. Gammachuu wajjin gammachuu wajji jiraatuun irra gaariidha. Jaalalaan waliin jiraachuun ammoo hundumarraa gaariidha jedhan. Kanaaf qabxiin jabduun bultii keessa murteessituudha kabajaadha. Azzawaaj biduuni ixtiraam huwa zawaaj faashil jedhan. Bultiin kabajaan keessa hin jirre diigamte jechuudha. Maaliif jennaan Rabbiin bar waja'ala beeynakum mawaddatan wa rahmatan kabajaa jechuu bara. Ammas akkana itti Oromoon oguma hamaatu. Jaalalli mana ibsaa, jibbansi mana dukkaneessa hoggaa jedhan ati kabajaa achi bultii keessatti wanni takka Rabbi sodaatutti aanee wanni bultiin irra gad dhaabbattu wal kabaju. Wal kabaju, jaartiin jaarsa kabaju, jaarsi jaartii kabaju. Kabajaan haati manaatis ni feeti, abbaan manaatis ni fedha. Nama tokkollee nu irraa ati waan ati haadha mana keetii ittiin kabaju keessaa jechi gaarii jechi gaariin ati isiin dubbattu, akkaataan ati isii ilaaltu, bootaan ati isii kennitu hundi gaa kabajaan waan akkana zirzirii isii himneef hinnuu miti. Mee gabaabsee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waa'ee kabajaa irratti wanni inni dubbate hadiisuma lama qofa isin haa himu, kanumaan amma duras dubbanne. Ka duraa khayrukum khayrukum li ahlii waan khayrukum li ahliin suni kabajaadha. Ka lamadaa لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Osoo walii sujuudaa jechuutti kan nama ajaju ta'e, haadha manaatiin akka abbaa manaatiin sujuuddu ajajaa je. Kabajaan kana achi hafe ni jiraa? Abbaan manaa haadha manaa isaa biratti caalaa ta'uudhaan nama hundarra caaluunis kabajaan kanaaf kana achi hafe hin jiru jechuudha. Kabajaan wal kabajuun bu'uura bultiiti jechuudha. Bultii keessatti bu'uura waan bu'uuraati. Ra'asal maala kaappitaala jaarsaa jaartii jidduu jiru ka yoo inni bade gammachuun baddu, ka yoo inni jiraate wanni namni jaarsaa jaartii jidduu barbaadu jaalaltichi boodaan dhufti, wanni hundi waliirra kutuunichi boodaan dhufti. Hoggaa kabajaan dhufte jaalaltiinis dhufti. Kabajaan jiraachuu baannaan jaalaltiinis hin jirtu jechuudha. Jaalalaa fi kabajaan bar akka ija lamaaniiti jedhanii isaan lamaan waan addaan hafuu miti jechuudha. Abbaan manaa haadha mana isaa yoo kabaje, haati manaa abbaa manaa yoo kabajje, bultiin gaafa san ni'maa taati, bashannana taati, daangaa bashannana daangaa hin qabne taati. Gariin namaa kabajaan namni namni kabajaan kabajaa qabu abbaa manaati jechuu qofa beeka. Haati manaa kabajamuu hin qabdu, arrabsamuu qabdi, waan feete jedhuu hin qabda, kabajaa hin qabdu jechuu beeka. Akkasii miti. Haati manaatis kabaja feeti, abbaan manaatis kabaja fedha. Yoo ati nama kabajje namni si kabaja. Gaafa ati haadha mana keetii kabajje haati mana keetiitis si kabaji. Kabajaa jechuun bar dildila gara qalbii namaatti hin ceene. Al-ihtiraam huwa al-jisru alladhi yu'baru alayhi ta'buru alayhi al-qulub ila al-mahabba. Dildila yookaan maal jettaniin riqicha namni jaalala ittiin achi ce'uuni. Akkana jedhu ulamaan Islaamaa: miskiinun summa miskiinun azzawju alladhi yahtarimuhu nnaas wa tastasghiruhu zawjatuhu jedhan. Miskiina yoo jedhan bultii keessatti irra miskiinni namaa nama hawaasni alatti isa kabaju kan haati mana isaa mana keessatti kabajaa isaaf hin qabne jedhan. Kanaafuu qabeenya malee namni wajjin jiraachuu danda'a. Wanni jireenya kanaaf barbaachisu hedduun irratti hojii jiraachuu danda'a. Kabajaan jiraachuu baannaan ammoo hojii jiraachuu hin danda'an mana keessatti. Kanaaf hin dheeressu, ka kabajaa asumatti hin dhaabaa. Qabxiin xumuraa taniin an kaasuu barbaadu, achi booda gama gaafii keessanii deebinaa, sodaa Rabbiitti aansee kabajaadha. Kabajatti aansee jecha gaarii waliin jiruudha. Jechi gaariin bultii keessatti akkaan murteessaadha. Jaalala isaa ijaara, kabajaa isaa fida. Kabajaan bar jecha gaarii namaan jiru sanirraa dhufa. Waa'ee kabajaa keessatti Rabbiin Quraana keessatti waquuluu linnaas, jecha gaarii namaan jiru keessatti, waquuluu linnaas husnan qul li'ibaadii yaquuluu allati hiya ahsan, gabroota kiyyaan jecha irra gaarii ja'aa jiini, namaan jecha gaarii ja'aa jiini hoggaa jiru jaarsaa jaartiinis keessuma jiran irra ka barbaachisu jecha gaariin kan ja'amuu qabuun abbaa manaatii fi haadha manaati. Alkalimatu xayyiba sadaqaa jennaan, dubbiin gaariin sadaqaadhaa jennaan, eega dubbiin gaariin sadaqaa taate jaarsa keetiitu jaartii teetiitu sadaqaa sanitti irra haqaa jeen. Namni jecha gaarii jettuun jaartii teetii jechuudha. Irra hedduun namaa akkuma isinuu beektanitti arjaadha. Qabeenya isaatiin arjaadha. Ammoo jecha gaarii yookaan galateeffannaa jaartii isaatiif godhuu hin danda'u. Fakkeenyaaf waggaa ishii waa dalagde jazaakallahu khairan jechuuni, jazaakillahu khairan jechuuni, yookaan haati manaa abbaa manaatiin jazaakallahu khairan, Allah yarda anka, baarakallahu fiik, Allah yahfazka lii. Bar jechi akkanaa kun Rabbi si haa tiisuudhaaf, jazaa Rabbi si haa kafalu, Rabbi sirraa haa jaalatu jechuun, ati galgala hoggaa mana galte jaartiin tee mana keessatti Allah yarda anka, Allah yahfizaka lii jennaan. Ta'abni ati guyyaa kanatti ooltee fi ciqicciqii fi cinqiin addunyaa tanaa achumatti daaraa bubbeen fuute taati jechuudha. Akkasuma ammas haga feete yoo guyyaa gammachuutti ooltee hoggaa ati mana galte jecha qalbii nama cabsu tokko isiin siin jennaan achumatti wanni hundinuu daaraa bubbeen fuute taati. Bishaan biyyeen naqame taati jechuudha. Fakkeenyaaf jecha gaarii hoggaa jedhan namuu waan isa gaarii qaba. Akkana yoon tokko tokko keessaa isinii kafilu ta'e ani bar bakka guddaan siif qaba. Ati an si qabaachuun bar anaaf ni'maadha. Alhamdulillaahi yoo isiin siin jette. Ati jaartii qofaa miti naaf shariika jiruu kiyyaati. Keessaahuu bakka ilmaan dhaga'anitti haati teessan irra guddaa namaati na biratti bakka guddaan qabaaf akka ishiinis dhageessutti akka ilmaanis dhaga'anitti. Ilmaanis gaafa san jaalala baratan gaafa san kabajaa baratan nama biraatillee gabbaanii ala kabajan ummaa isaaniitillee abbaa isaaniitillee gaafa san kabajan. Kanaafuu jechi gaariin abbaan manaa haadha manaatiin jiru jechi gaariin haati manaa abbaa manaatiin jettu wanni takkalleen bultii tana keessatti wanni isaanirra bultii gad dhaabu jecha sanirra bultii gad dhaabu wanni bultii sanirra tolchu hin jirtu. Akka jedhan ulamaan islaamaa tokko tokko kulla yawmin yamurru ala zawjayni bilaa kalimatin xayyibaa bayna zawjayn khasaaratun laa yashciraani bihaa illaa ba'da zaman jedhan. Guyyaan tokko haadha manaatii fi abbaa manaa jidduu aduun baatee itti dhiitu osoo jecha gaarii tokko waliin hin jenne khasaaraa yeroo dheertuu booda malee beekuu hin dandeenyetu isaan mudataa jedhan. Kanaaf gabaabsuu fedheeti jechi gaariin abbaan manaa haadha manaatiin jiru. Jechi gaariin haati manaa abbaa manaatiin jettu bultii keessatti akkaan murteessaadha. Akkasuma ammas faallaan kanaa jechi hamaan osoo si fuudhuu baadhe, osoo sitti heerumuu baadhe, osoo si beekuu baadhe jechuun jecha qalbii namaa nama madeessu, jecha bultii tana waggaa tokko maal jettaniin vaayirasatti naqee jaamsu jechuudha. Waan ati amata ama diidami diide ijaarte guyyaa tokko diiguu jechuudha. Waan ati biqilchite gubuu yookaan haamuu jechuudha. Kanaaf jechi hamaan akkanaatis akkasumatti jecha gaarii jechuun jecha hamaa ofirraa eegi jechuudha. Jecha hamaa ofirraa eegi jechuun jecha gaarii jiini jechuudha. Fakkeenyaaf jecha tokko tokko waan amma namni mumba waliin jiru warri magaalaa aalla olle aalla olle siifiin jira ana ma'aki an si wajjiniin jira siifiin jira jechuun wanni takka illee wanni si'achaaf hin jirtu. Akka jedhan ulamaan islaamaa abkhalu naasi man yabkhal hatta bilkalimati xayyibaa jedhan. Irra doyni nama addunyaa kanarratti nama jecha gaarii namaan je'uu namaan quudhine jedhan. Bultii keessatti murteessaan Bultii keessatti murteessaan Rabbi sodaachuu, wal kabajuu, jecha gaarii waliin jiruu qabxii sadiin dubbadhe qabxii sadeen kanarratti irra guddaa waan hin dubbadhu ifitti qalbii tiyyattiin dubbachuu jira, ifittiin haasa'uu jira, ustaazotittiin haasa'uu jira. Wanni kun yoo ana fayyaddee nama biraattillee akkasi fayyadde jeeti asumaan gara haasawa kiyya xumuree gara gaafii akkamitti namni intala gaarii filachuu danda'a jechuu irratti waan namni bultii filatuun keessaa nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa adda addaa keessatti hadiisa tokkotti waa afur lakkaa'e. Namni qabeenyaaf wal filata, shanyiif wal filata, akkasuma diiniif wal filata, bareeduminaaf wal filata, kana keessaa diin filadhuu jee sodaa rabbii jechuudha. Namni sodaa rabbii qabu kaan hin laallatin jechuun mi beeki. Waan wantoota filatamu kana keessaa ta dhabuu hin qabne diin san hin dhabinii jechuudha. Waan biraa guutuu siif guutamuu dandeessi. Waan biraa dhiisuu dandeessi. Diin dhiisuu hin dandeessu. Siif guutamuu dandeessi. Waan biraa dhiisuu dandeessi. Diin dhiisuu hin dandeessu. Siif guutamuu dandeessi. Waan biraa Ayyee kanaafuu waa afur dubbatee afran san keessaa namni qabeenyaaf ol fuudha, gosaaf shanyiif ol fuudha, akkasuma bareedinaaf ol fuudha, diiniif ol fuudha. Fasfar bizaati diin wa illaa taribat yadaaka jedhe. Filannoon kee kana sadan qabaattee ka ati dhabuu hin dandeenye diin haa ta'uu. Diin irratti waan feete dabalachuu dandeessa. Hadiisa biraatti izaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuu jedhe khuluqa dubbate amala gaarii dubbate. Waan wallaanamuu hin dandeenye ammas amallin isa akkasuma. Hadiisa biraatti tazawwajul waduudal waluuda jeeti dubartii akkaan nama jaalattu jaalala laalaa fuudhaa jee. Jaalaltinis waa hedduu qoybuu dandeessi. Hadiisa biraa keessatti immoo annaasu macaadin ka macaadin zahabi wal fidda namooma namooma dubbate. Namoomni sun har'a waan akka laaftutti beekamaatii miti. Kanumaafuu waliigalatti Oromoon ogummaaf maaktu dubbii tana jecha tokkoon fixxee keetu haadha laali intala fuudhii jaan. Haadha laali jechuun akkatti isiin abbaa manaatii hojii jiraattu. Akkatti manni isaanii itti jiraatu. Akka isiin abbaa mana isaanii abbaa manaatii wajjin itti jiraattu san laali ati yeroo qorachuu feete bultii haadha abbaa isii qoradhu jechuudha. Intalti waan hin jirre fiduu hin dandeessu. Waan jiru san fooyyeessuu ni dandeessi. Jallinni yoo jiraate waan zamana kanaa waan adda addaa qimama adda addaatti idaatee jallina irraa sadarkaa tokkoffaa godhuu dandeessi. Qaceelloo haadha abbaan sii qaban san qimamaa fi waan adda addaatti baratteetti qoratteetti dubbisteetti itti leenjitee sadarkaa sanii ol godhuu dandeessi. Kanaafuu akkaataan itti intala gaarii filachuu dandeyan akkaataan itti filannoo gurbaa gaarii filachuu dandeyan bultii isaanii ilaalaniiti. Haadha abbaan isaanii yoo warra rakkoo adda addaa irra wal dabarsu ta'e irra guddaa namni ijoolleen amala akkaataa jireenya gocha warra irraa baratti. Intala taatus gurbaa taatus. Waan maatii keessa jiru san fooyyessitee gabbistee itti qaraatee itti leenjitee itti qorattee itti dhageeffattee itti dabaltee fooyyessitee miti barbaree fi soogidda hunda itti gootee jechuudha. Kanaafuu bultii akkaataan itti filatan maatii ilaalaniiti jechuudha. Maatii sana akkatti hojii jiraatu ilaalanii intalti haati siidhaa abbaa boksiin dhoytu. Isiin ammoo kaaraatee barattee dhiitichaa funyaan keessa si dhiittii dhuftee harkaan osoo hin ta'in miilaan funyaan waa teessaan si dhoyti. Achirraa achirraa laallachuu ni dandeessa. Kanaaf gabaabinatti deebiin ta'e haadha laali intala fuudhii jechuudha gabaabdutti jechuudha. Dhiifama naa godhaa hedduun isinii dheereessee haasawallee nan jerjersee yeroo dheeraa ifaanis nu dhaamee hedduu bokkoraa waan turreefi wanni miidiyaatis haasawni miidiyaatis nutti haari'a warra jalqabarra jiru warra gama jalqabaa jiru waan ta'eef asimaanuu dhiifama isin gaafachaa gaafiin biraa hojii jiraattu taate gaafii lama sadii isinii deebisee saahibban kiyyaaf dabarsuu carraa isaanii dabarsuudhaan yaala. Aywa. Marhaba. Nin jira nin jira nin jira. Nin jira jaallan qaali. Hoggaan takkasamaa viidiyoo cufattanii teessan akkana gamni kun as ba'a hundi keessan Ustaaz Hamzaa, Ustaaz Abdurrahmaan silaa Sheekha bira jira, Sheekh Jamaal illee. Kunoo akkana waan taasilaati. Nagaa hundi as ba'a. Sheekha gaafii lamaan takka ta gaggabaabsaa jedhu jechuudha. Akkumaan jeesanii haasawa addaan muruun barbaadu. Gaafii lamaan tan hoggaan gaafadhe irraa hin bu'aa namni gaafii qabu yoo jiraate ni gaafata. Achi booda sagantaa kallattii itti aantutti ceesifna jechuudha. Maaltu jiru bultii milkeessa sheekha? Bultiin maaliini milkooti? Ta lammaffaadhaa maaltu milkeessaa maaltu diigaa gaafii wal fakkaattu jechuudha. Maaltu milkaa'uu isii dhoorkaa maaltu jiruu akka milkooytu godha. Tareefuu hanga amma jenne kana cinatti qabxii hafuu hin qabne milkaa'inaa fi milkaa'uu dhabuurraa haasawaa jirra waan taate jecha wanni eeggachuu qaban maali wanni itti bololuu qaban maali ta jettu jechuudha. Maashaa Allah. Wantoonni dubbataa dhufne waan bultii barbaachisu keessaa haga ammaa qabxii sadi qofa dubbanne rabbi sodaachuudhaa fi wal kabajuu fi jecha gaarii waliin ja'uudha dubbanne. Kanaan alatti wanni bultiin irratti ijaaramtu, wanni bultiin yoo isiin keessa jiraachuu baatte diigamtu baay'ee jira. San keessaa qabxiilee muraasa yoon hin kakaasu taate namni haati abbaan manaatii fi haadha manaa yeroo hunda namni kun dirqama isarra jiru qaba mirga mirga isaatii fi dirqama isaa beekuu qaba abbaan manaatii fi haati manaatis yeroo hunda ati namuma haqa kee barbaadu qofa yoo taate haqa namaan eeyne mirga namaan eeyne jechuudha. Haati mana keetiitis mirga sirraa qabdi atis mirga irraa qabda atis haqatti qabda isiinis haqa sirraa qabdi. Haqa Akkuma haqa kee barbaaddutti haqa namaa eeguu. Haqa kee barbaaduu dura gaafa haqa namaa eegde namnis kee siif eega. Gaafa ati jecha gaarii jetteen jecha gaarii siin jedhan. Gaafa ati kabajje si kabajan. Gaafa ati bakka kenniteef bakka sii kennan. Gaafa ati irra namaa dabarte irra sii dabran. Ammas yeroo hunda bultii keessatti hinjifannoo Nama bultii ammaa keessa keessaa wanni jiru isiinis injifachuu barbaaddi atis injifatuu barbaada. Hinjifachuu wanni jaan hin jiru hundinuu waliin injifatamuudha malee jarri warra wajjin tapha taphatu kumaan reefu jeesanitti goolii galchanis hojii galchan itti galtus walumaan itti galti. Kanaaf bultii keessatti haqa mirga siidhaa eegu ati. Ati yoo mirga sii eegde isiinis yoo mirga kee eegde wanni hafani jirti. Waan isiin sirraa barbaaddu yoo gooteef, isiinis waan ati irraa barbaaddu yoo gooteef, kanaan alatti beeki amma bultii keessa hin seenne beeki. Dallewa isiitirraa haasa'u jirra keessaa hin seenne amma dura. Haqni jaartiin jaarsa irraa qabdu, haqa jaarsi jaartii irraa qabu lakkoo inni beeki amma. Dallee irra jirra maal haxira haxira waan wanni mana keessatti affeelamu waan hedduudha. Kanaafuu wanni jechi tokko Gochi tokko bultii tana waan feete dalaydee balleessuu dandeessi. Amma namoonni tokko tokko bargaa sumatti heerumeeti hireen tiyya baddee hireen tiyya ni baddee yoo siin jette intalti ati fuute jechuudha. Namitti isanii wajjin zalaalama akkamitti jiraata? Isiin hireen sii baddee hiree sii balleessite ati sii fuudhuudhaani. Sitti heerumuun warri keenya na jibbee yoo jette. Sababaan an sitti heerumetti warri keenya duraan biyya alaa si geessina naan jaanii yaada qabanii achumaan na jibbanii yoo siin jette. Amma soo iccitii tee yoo baafte satrii dheennee mi jaarsaa jaartii waliif satrii dheenne hammeenya kee yoo gabbaatee dubbatte waan ati gootuuf hundarra yoo siin galateeffanne amma mataa wal galateeffachuun qoftiin waluma galateeffachuun jechuun wahuma ati goote wahuma sii goote hunda irratti shukran yoo jetteen wal faarsuun alaal amma akkuma wal arrabsuun jirtutti wal faarsuun ni jirti beeku wanni tun walii faalla deemti. Wal faarsuun bulti jaarti wal arrabsuun bulti diigdi. Wal galateeffachuun bulti jaarti wal balaale wal galateeffachuu dhabuu waan goote irratti bakka walii kennuu dhabuun bultii diigaa deemti. Kanaaf wantoonni qabxiilee hedduu jira haga qabxii kudhanii jechuudha. Carraa warra ilaa hanga ammaatti sa'a dheertuun dhageeffatee kanas hin gubnu gaafii teetan yoo sii deebise asumaanuu yoo ustaazanii fi warra gheeybitti itti amanee eegasii guyyaa keessaatti dhufe kan jenne sanitti osoo dabarsitanii gaarii keetii yaada. Hayyee Gama obbo kiyyaan Takka wabillahi tawfiiq Ustaz Najaash wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ustaz Najaash Aywa. obbo Takka sagalee danteessanii mana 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 bohaarsime manni gad deebi'aa jira takka takka shaan godhime. Sheeriin jenne reefu sheeriin sunilleen achuma dhaabbattee nama 304,000 irra jira. Namni 3,000tu nurraa irrate namni 3,000 kara kute hin beekne. Turre nuti. Kana jechuun 80,000 fi 70,000 eegaa turre. Mee sheer sheerii sanillee godhaa. Ani hanga ammaa sagalee tiyya dhagayaa jiranii Injinar Abdurrahmaan Husseeniifin dabarsa tabu'artiidha. Ani sheeruma san naa dhiisaa sheeruma sanin sirritti labsaa. Nama 306,000tu jira. Abdurree saahiba kiyya Injinar Abdurrahmaan Husseen falyatafaddal mashkuuran wa ma'juuran dhugaa rabbi arra maal dura dhagamaa jira beektanii gaafa dur masgiida Bilaalitti Bilaalii ijaaramaa jiru ka maskoota hin qabne Sheekh Jamaal faan maayikii haaree amma bitan kana ka masgiida maayikii gaafa san dura dhufe Maayikii kana fuudhanii if dura kaa'anii assalaamu alaikum warahmatullahi sagantaa isin kaasita irra dhaggeeffatan san hunda Bilaalitti Nuura Shamsii fi muhaadaraalee tanneentu Injinar Abdurrahmaan Hussein faa ana faa warra naannoo Bilaal kanaatu Oromiyaa tanaaf akkasitti raabsaa ture. Guyyaa san sagaleen sheekaa guyyaa san fakkaatti wallaahi sagalee gaafa sanii akka waan guyyaa sanitti itti deebinee na fakkaatti. Da'waanis itti qophaa'inaa fi akka waan gaafa san keessa jirruu na fakkaatti. Mee baga gaaddisa kana deebiftan akka reefu ja'ame Abdurree dubbadha. Saba footoo qofaa jira namni kun nama jiraata lakkii dhufee yoo ni jira. irraa banee ilmi mute irraa banee fi isin warri as jirtan mute qabadhaa lama deebisa waan ta'eef. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Duraan dursee hawaasa keenya warra sagantaa kana affeeramtanii dhuftanii fi sagantaa kana bareechuu irratti tattaafatan hedduu galatoomaa isiniin jecha. Ustaazota keenya kan eega galgalaatii viidiyoo banattanii sagantaa kana hordofu jirtanis galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Warri sagantaa kana qabdanis galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Har'aan tana egaa akkuma Ustaaz Najjaash jee muhaadaraa teenya ta gaafa Masjid Bilaal fa'a warra onlaayinaa kana gaafa sanis wajjumaan turre irra hedduu isaanii jechuudha. Onlaayinni akka har'aa kana ta'us onlaayin akka gaafa sanitti jechuudha. Wanni guddaan wanni jabaan jiru ulamaa'onni keenya hayyoonni qophii barbaachisu taasisanii bootaa isaanii ta dur sanatti deebi'uu qabanii waan jiru jechuudha. Mata dureen har'aan tanaa mata duree takka mata dureelee hawaasummaadhaa ta hawaasa keenya jijjiiruu irratti xiyyeeffattu tani ijoollee teenyallee dhaloota keenyallee jijjiiruu irratti xiyyeeffattu mata dureen babbareedaan filame bifa kanaan itti fufuun hedduu bareedaadha jechuudha. Dhaamsuma waliigalaa ka gara dhumaa irratti deemu irratti hin dubbachuu jira. Har'aan tana ustaazni keenya waa'ee bultii irraa ammaan tanaan irra deebi'ee dubbadhaa yoon jee hedduu ulfaataadha. Waa'ee bultii irratti gara nashiidaatiinis garoota adda addaatiin hanga dandeenyu takkatti nuti illee nama durallee waa'ee fuudhaa fi heerumaa irratti illee waa'ee hedduu irratti duula godhaa turre. Har'as ammoo rakkooleen hawaasa keenya keessaafuu rakkooleen halalli irrinni garaagarummaan hedduu kan baay'atu ijoollee teenya tan biyya alaa deeman irratti. Hawaasa keessatti hawaasni keenya akkuma dursan irra hedduun isaanii haala bareedaa irra jira. Haa ta'u garuu warri biyya alaa deeman biyyoota adda addaa keessa jiran namoonni kun adda faffagaachuun bultii keessatti adda faffagaachuu jira. Waggaa adda faffagaate irrina hedduutu bultii keessa dhufatu. San keessa amma namni hojiidhaaf hoggaanii fi torbaan baatii adda taa'ee walitti deebi'u, wal shakkuu, wal amanuu dadhabuu, walii beekuu dadhabuu wantoonni kun irrina bultii keessa fidu keessatti bultii fi hawaasummaa teenya keessatti illee dhiibbaa hanga fidu takka gahee jira jechuudha. Aadaaleen beekamne takka hawaasa keenya keessatti hanga fidu takka gahee jira jechuudha. Wantoota kanarratti xiyyeeffannaa kennuudhaan hayyoonni bakka tana gubbaa jiran haala jiru ilaalanii waan kana qopheessan jechuudha. Dhiiroo namoonni immoo biyyoota alaa kana keessa jiran akka uummattiin fuudha. Eenyumaan fuudha jee hanga namni wal shakkee wal amanuu dadhabu takka gahee jira jechuudha. Nuti hawaasa aadaa fi hurmadaas qabu, kan kabaja mataa ifiitis qabu, kan adeemsa mataa isaaniitis qabu, kan amantiidhaas qabu jechuudha. Kanaaf wantoota kanaaf furmaata ni ta'a jeetii yaada gorsi sheeka keenya har'aan tanaa kun ijoollee teenya sagantaalee babbareedduu fuuldura gaggeessinu irratti illee bifa kanaan itti fufna. Isinilleen hayyoota keessan akkuma mareeftan Najjaash jee har'aan tana kumni 10 fi 11 12 kun gahaadha jechuudha. Kanaaf inshaalla namoota hawaasa keenya akka bakka tana baru taasisuun har'aan tana dhandhama duraa waan ta'eef homaa isiniin hin jennu akka bakka tana baru taasisuun rakkoolee teenya hunda jalarraa hiikaa deemuun har'aan tana dhugatti imma namni gorsa har'a sheekaa dhaggeeffate tokkoffaa rabbi sodaachuu jecha jiru isaa qofa keessatti har'aan tana waa hedduu matuma kiyyaaf anuu hangam takka eessaan jira jechuuf ilaaleetiin jira jechuudha. Eessaan jira bakka tamirraan jiraan jechuuf ilaaleetiin jira jechuudha. Kanaaf inshaalla haasawa dheeressuun barbaadu har'a guyyaan guyyaa sheekaati. Sa'a dheeraa as jala teessanii dhaggeeffachaa turtanii hedduu asirraas ammas hayyoota hedduutu jira. Kanaaf fuulduraas bifa kanaan itti hafuufnu jechuun barbaada. Galatooma ulfaadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nashiidaa takka nuu jaa ustaaz. Nashiidaa takka nuu jaa. Waa'ee bultii Aruuza was guyyaan dhallee guyyaa aruuzatii miti. Baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jamaa beeynakumaa fi khayr. Baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykumaa وجمع بينكما في خير. إسني فابو إسني فاته إسني فابنو رب ربين وعند ربي إسني فابجيسو. الله يا رحمن يا بار جمع نوته يا ربي نتيسنا مما الله يا واحد الصمد فدينكو قداني ننسر بربادو خيرين دبفته هم ترانيدو ifii fayyadamee ummata fayyadu namni ati eeydu abad karaan badu. Alla yaa Rahmaan fedhiin koo kanuma nuu tahi yaa Rabbii nutis namuma. Alla yaa Rahmaan yaa abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namuma. Arjummaan kee dhumu Rabbi nu gargaarii iimaan.